Maqaa keessan eenyu jenna? Maqaan kiyyaa akka moggaasa abbaa kiyyatti Badrii Amiinii jedhama. Hayyee. Akka immoo moggaasa ilmatti Abbaa Gammachiis jedhama jechuudha. Hayyee, mee Abbaa Gammachiis eeyba san nu dhageessisa. Eeyba kana gaa eeybi kun beekta kanuma dur Oromoon eebbifatu saniin amma gaa afooluma aadaa batuu dhoorkuudhaaf beeyte. Akkasitti Oromoon hoggaa eeyba jalqabu. Aadaan afoolaan darbaa, lofti bokkaadhaan margaa, tokkichi garaa garbaa, waaqni Oromtichaa, ayyaanni Booranaa, deeyittiin bareentumaa, mataa dhagarra bule, miila kophee keessa bule, afaan agabuu bulerraa nu haa baraaru, dhala oota hin qabne, dhaltii mucha hin qabne, ija hirriiba hin qabnerraa nu haa baraaru, ollaa marii hin qabne, halkan barii hin qabne, barii nagaa hin qabnerraa nu haa baraaru, dhiira hunda qaaltu, dhalaa sagaggaaltu, diqaalaa nama dhaalturraa nu haa baraaru. Galaana karaa hin qabne, keessummaa gala hin qabne, kennaa galata hin qabne irraa nu haa baraaru. Lammii goota hin qabne, aadaa hooda hin qabne, hojjetaa qooda hin qabne irraa nu haa baraaru. Adeemaa miila hama, laalaa ija hama, taa'aa fagaara hama, dubbataa arraata hama, bulchaa mijjaa hama irraa nu haa baraaru. Rooba badheessa caamu, ibidda mittijaaba dhaamu, jabaa nama saamu, ajala nama yaamu irraa nu haa baraaru. Furgaasa qaanqee, dhiiticha gaanqee irraa nu haa baraaru. Re'ee mooraa hin qabne, gaangee kooraa hin qabne irraa nu haa baraaru. Balaa buluu deemtu, dhalaa qoluun deemtu irraa nu haa baraaru. Booruu xaliila hin qabne, bofa miila hin qabne irraa nu haa baraaru. Bakakkaa rooba keessaa, qoree bishaan keessaa, gufuu karaa keessaa, dhibdee garaa keessa irraa nu haa baraaru. Qabbana raacha, fayyaa billaacha, nagaya afaa, quufa boraatii, umrii dheertuu, fayyaa waartuu Rabbi nuuf haa kennu. Diina keenya haankaa gaalarraa dhaqe, dhaallaa arbitti gugate, fura bona gubate Rabbi haa godhu. Haroo timni guute, foon cululleen fuute, cilee bishaan buute Waaqni haa godhu. Buraanaa badheessaa, caffee bishaan keessaa, lafee warseessaa nu haa godhu. Maqaa arbaa, humna leencaa, onnee qeeransaa, ayildii yedalloo, miliqa hilleessaa, gamtaa kanniisaa Rabbi nuuf haa kennu. Sagalee taraachaa, ilkee tanaachaa Rabbi nuuf haa kennu. Diina keenya ibidda haa dhaamsu, ija haa jaamsu, afaan haa saamsu, gufuu magan, gufullaa magan, waraana magan, waraantoo magan, mootummaa barcumni nagayaa, barataa qalamni nagayaa, qotiyoo harqoonni nagayaa, qotataa irfiin nagaya, tiiyfataa uleen nagaya, elemtuu gaadiin nagaya, roobeen lafaan nuu gaya, quufni biyya wal gaya. Gobeensinuun dhaluu bishingaan keenyan dhagayin, gobeensinuun dhaluu bishingaan keenyan dhagayin, kuruphoon takka dhaltii re'een teenyan dhagayin, gogorriin gaara galtii lukkuun teenyan dhagayin, ka bobbahe nagayaan galaa, ka dorrobe nagayaan dhala, gadaan roobaa qabbana quufaa gabbina horaa bulaa jettee duratti eebbifatti jechuudha aadaan Oromoo. Akkana kana aadaan Oromoo eebbis kanaani akkasitti eebbifatee waa hundaan badhaafamaa fi badhaadhaas ture.